be ana gubatu ani sensene na gubatu abshira umma abshira Abdii Raggaasam namoonni baay'een itti gaddaniiru. Namoonni baay'eenis isa arrabsaniiru. Amantii namaa tuttuqeem lapheen xiqqaaf guddaa akka isatti gaddu godheera. Yeroo fayyaa qabutti Abdii Raggaasam xiqqaa hanga guddaan akka waaqa isatti waaman taasiseera. Amantoota namaa lallaaqeera. Egaan Abdii Raggaasam amantii kiristaanarraa erga gara musliimaa seene kiristaanonni danuun isa arrabsaniiru. Isaanis amantii keenya tuqeem amantii keenya xiqqeesse jechuudhaan yeroo garaagaraatti yeroo waaqa itti waaman ni dhagahama. Haa ta'uti garuu mucaan kun har'a balaa hamtuudhaaf saaxilameetu jira. Egaan abaarsi namaa deemee waan hamaarraan akka nama ga'u beekamaadha. Waan tarra akka salphaatti ilaalamu borii isaa immoo hammaataa ta'uu danda'a. Egaan Abdii wanti mudate waan salphaa miti. Egaan lubbuun mucaa kana gaaga'ama hamaa gidduutti argama. Dhugumattum kaleessam Abdiin amantii kee tuqee si gaddisiiseera ta'a. Dhugumattum waaqati waammattum namaa jedheem akkati gadditum akkati abaartu si taasiseera ta'uuti mala. Egaan Abdii Raggaasam nama baay'ee gaddisiisee namoonni baay'ee arrabse kun guyyaa har'aa kanammoo du'aa fi jiraa gidduu jira. Har'aoo maal gootam? Har'as akkuma kaleessam waaqatti waamtamoo akka inni fayyuuf waaqa kadhattaa filaatam. Waaqaan araara godhiif jettamoo badduu baasi jetteet waaqa kadhattaa filaatam. Amantiin keemmoo waan akkanaa siif eeyyamaa laataan gaaffii kiyyadham. Dhugumattuu namni tokko si gaddisiisuu danda'a. Tarii namummaa isaa osoo hin taane gocha inni godhetu nama gaddisiisa. Egaan sooshaal miidiyaa kanarraa wanti baay'een arginu sitti xiqqaatam badduu isaa baasu jedhanii namoonni baay'een yoo itti qoosan akkasuma dabalanii yeroo waaqatti waaman ni dhaga'ama. Kun garuu dogoggora guddaadha. Silaa kan ta'uu qabu namoonni baay'eenis akka irraa baratan akkasuma immoo namoonni akka Abdii baay'ee waan jiraniif kiristaana taateen osoo mucaa kana gargaarteen dhugumattuu kaleessa na gaddisiisteetta amantii kiyya tuqxeetta har'a garuu waaqayyo dhiifama siifaa godhum gara fuulduraattis irraa baradhum namoonni biraas irraa baratan jettee gargaarsa otoo gooteef akkam ajaa'iba laatam. Barumsi isaa immoo addadhaam. Namni baay'eenis akka irraa barataniif gahee kee ni bahattam. Kanatu sirriidhaam, kanatu qajeelaadhaam. Fuula waaqaa fuuldurattis kanatu fudhatamaadhaam. Egaan balaan akkasii nama kamiyyuu waa mudachuu danda'udha. Balaan kun fagoodhaa ittiin dhufne. Diinanni ofirraa eeguu wayiidaanis ittiin dhufne. Namumanni haadha manaa kiyyaa jedhee wajjin jiraatutu zayitii danfisee lafanni ciisutti gaditti naqe. Mucaan kaleessa bareedaam bifa miidhagaa qabu kun tortoree haala kanaan argameetu jira. Yeroo fayyaa qaban wanta akkasiis akka nama mudatu yaaduun barbaachisaadha. Kun immoo waan Abdiin cubbamaa ta'eef waan Abdiin waan badaa hojjeteef natti hin fakkaatu. Wanta akkasii inuma nama mudata. Yeroo rakkoon nama mudatu yeroo namni du'u immoo namni walii hin gammadu. Keessattuu akka Oromootti safuudha. Diinni isaatu gaafa du'u Oromoo gadi ba'ee diina kootu du'ee hin jedhu. Takka namni sunuu du'eeram balaaf saaxilameera waan ta'eef kan kanaan olii immoo maaltu itti dhufa. Nama miidhametti gammaduun akka amantiittis akka namummaattis waan fudhatama qabuuf waan qajeelaa natti hin fakkaatu. Egaan akkuma argitan suura kana ilaalanii dhugumaa Abdiidhaa nama hin jechisiisu. Abdiin kaleessaa har'a hin jiru. Fuulli Abdii kaleessaa sun har'a hin jiru. Abdiin kaleessa dhaabbatee amantii tokko ol qabam amantii tokko gadi qabaa jedhamee komatamu sun har'a of danda'ee hin dhaabbatu yookiin akka kaleessaa sanas dubbachaatiin jiru. Tarii Abdiin boru fayyeem badii kanaan dura dalagee fi gochaa godhettis gaabbee gadi ba'ee dhiifama gaafatee kanaan boodam nama amantii isaa jaalatu nama amantii isaa leellisu nama walqixxummaa amantiitti amanu
amantii tokko ol kaasee amantii tokko gadi buusuun sirrii akka hin taane gadi bahee dubbachuu danda'a. Kun immoo nama baay'ee fakkeenya ta'a. Kanaaf yaa obboleessa koo yaa obboleetti koo mucaa kanaaf badii hin kadhatin. Akka inni fayyee badii isaarraa dhiifama gaafatuuf gargaari. Yoo maallaqaan gargaaruu dadhabde waaqa kee kadhadhuuf. Waan kaleessatti muufatteef arrasii dhiiseera jedhiin. Ammallee wantoonni sooshaal miidiyaa irratti deddeeman sirrii miti. Gariin amantii musliimaa gariin amantii kiristaanaa ta'anii garanaa garasiin sababa abdiif dhagaa walitti darbachuun barbaachisa miti. Abdiin nama tokkodha. Abdiin musliimota guutuu addunyaarra jiran bakka bu'uu hin danda'u. Namni abdiittis dhagaa guuru immoo amantii kiristaanaa addunyaarra jiru Itoophiyaa guutuu keessa jiru bakka bu'uu hin danda'u. Namni tokko akkuma namummaa isaatti itti gaafatamummaa isaa fudhachuu danda'a. Sababii namni tokko balleesseef amantii musliimaatti dhagaa guuruun barbaachisa miti. Sababii namni kiristaana keessaa waa balleesseef yookaan immoo amantii musliimaa arrabseef kiristaana maratti dhagaa guuruun barbaachisa miti. Aadaan akkasii dhaabbachuutii qabaata. Nama waan akkasii godhus immoo namni martinuu itti loluu qaba. Namni tokko amantii musliimaa keessaa bahee amantii kiristaanaa xiqqeessa yoo ta'e jalqaba warra musliimaatu nama akkasii kana afaan qabsiisuu qabaata. Sababiinsa amantii isaanii gadi buusa waan ta'eef namni amantii sana keessa hin jirre immoo amantiidhuma musliimaatu duudhaa akkasii qaba jedhee yaaduu waan maluuf kan kiristaanaas akkasuma ta'uu qaba. Egaa akka namoota abdii dhaqanii gaafachaa jiran irraa odeeffannetti haalli abdiin keessa jiru haala gaddisiisaa fi yaaddessaa ta'ullee kan duraarra amma fooyyee qaba jedhu. Duraan ijji isaa lachuu yoo hin argu ture gurri isaa lachuun hin dhaga'u ture amma garuu ijji isaa tokko arguu jalqabeera gurri isaa tokkos dhaga'uutti jira jechaati jiru. Egaa ammallee abdiin fayyaa isaa guutuutti deebi'uudhaaf gargaarsa uummata kanaa isa barbaachisaa jechuutti jiru. Akkasumas namoonni garaagaraa akkaawuntii isaa irratti akka maallaqni galuuf gargaarsa gaafachaati jiru. Namoonni baay'eenis tumsa taasisaafii jiru. Warra amantii musliimaa qofa osoo hin taane kiristaanonni baay'eenis mucaa kana gargaaruu irratti argamu. Sun fakkeenya guddaadha. Ammallee namni martinuu gargaaree akka fayyu gochuutii qabaata. Namni kun nama ilmoo qabudha. Mucaa isaatiif haa jiraatu. Tarii namni kun sababa wallaalummaa irraa ka'e badiiwwan akkasii dalagaa ture ta'a. Amma immoo irraa barata ta'a. Amantii tokko dhiisee amantii biraatti darbu kun mirga dhuunfaa isaati. Boris namni kun amantii isaa jijjiirrachuu danda'a hin beekamu. Namoonni baay'een ni jijjiirratu kun wanta beekamaadha. Sababii amantii ati ordofaa ture gara amantii biraa seeneef cubbamaadha jinnii gochuus hin qabaannu. Sababii namni tokko kaleessa dogoggoreef har'as immoo dogoggoraadha jechuu miti. Yoo namni tokko dogoggore nutis nama sana ni arrabsina yoo ta'e nutis dogoggora lammaffaa dalagnee jechuudha. Kanarraa namni barachuu qaba. Keessumaa namoonni amantii namaa irratti duulan waan akkanaa kanarraa of eeggachuu qabaatu. Boru waan si eeggatu hin beeku waan si mudatu hin beeku. Amantii kee jabeeffadhu. Amantii namaatti hin qoosini. Amantiin nama kamiyyuu amantii eenyus olii miti. Amantii eenyus gadii miti. Amantiin kamuu wal qixadha. Abdii immoo waan gara fayyaa isaa guututti isa deebisu maatii isaatti nagaan isaa deebisu jenna. Gara fuulduraatti immoo haalli fayyaa isaa maalirra ga'ee kan jedhuun walitti deebina. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaan oduu fi odeeffannoo waayitaawaa yeroo isaa eeggate isin biraan gahuudhaan beekama. Maarree isin immoo qubee miidiyaa sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Akkasumas immoo yaada qabdan koomentii jalatti nuu qooda. Viidiyoon keenya immoo akka faca'ee namoota baay'ee bira gahuudhaaf immoo mallattoo laayikii tuqaasiniin jenna. Hanga yoonaa yeroo keessan qaalii kennitanii waan na waliin turtaniif horaa bulaa deebanaa.